yaadannoo gootota 84ffaan magaalaa Addis Ababaa naannawaa siidaa yaadannoo gootota biratti kabajamee ooleera. Pireezidaantiin Taayyee guyyaa yaadannoo gootota 84ffaa sababeeffachuun siidaa yaadannoo goototaa jala abaaboo kaa'aniiru. Injifannoo Itoophiyaaf kanneen wareegama kanfalan hundi yaadatamuu fi kabajamuu qabu jechuun pireezidaantiin Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa Taayyee Asqasillaaseen dubbataniiru. Guyyaan wareegamni jabaan itti kaffalame kun bifa Itoophiyaa madaaluun kabajamuu akka qabu sirna kabaja guyyichaa irratti dubbataniiru. Injifannoo guddaa Itoophiyaan inni galmeessan kun duudhaa Itoophiyummaa ta'uu qabas jedhaniiru. Har'as hojii irratti bobba'an irratti goota ta'uun badhaadhina biyyattii dhugoomsutu hundarraa eegama jechuun ergaa dabarsaniiru. Pireezidaantiin Federaalawaa Riippaabilika Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee pireezidaantiin waldaa gootota durii Lij Daani'el Jootee gootonni abbootiin goototaa ambaasaaddaroonni miseensonni raayyaa ittisa biyyaa fi hooggantoonni mootummaa bakka argamanitti haala ho'aan sirnoota garaagaraan kabajamee ooleera. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Fursiitti ijaarsi piroojeektii seeftineetiin hojjetamaa jiru jilli itti aanaa itti gaafatamaa qajeelcha qonnaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Hasan Sa'idiin durfamuun daawwannaan taasifame. Aanichatti hojii ijaarsa piroojeektiilee jallisii jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuuf haala gaarii hojjetamaa akka jiru ibsameera. Bara baajataa kanatti hawaasa fayyadamaa taasisuuf wabii midhaan nyaataa of dandeessisuuf ijaarsa piroojeektiilee jallisii haala hawwataa ta'een hojjetamaa akka jiru ibsameera. Duula talaallii dhukkuba gifiraa guyyoota itti aanan kennamuuf kallattiin bobba'aa hojii laatame waajjirri eegumsa fayyaa Naajillee Dhummugaa duula talaallii dhukkuba gifiraa daa'imman umrii 5 gadiif guyyoota itti aananitti laatamuuf ogeessitootaa fi eksteenshiinoota fayyaaf leenjiin kennamaa ture kallattii bobba'aa hojii laatamee jira. Duulichaanis guyyoota itti aananitti duula talaallii gifiraa hojiirra oolchuuf ogeessota fayyaa sadarkaan jiraniif leenjiin laatamee turee fi kallattiin kaa'ame qabaachuun yeroo gara gandaatti gad bu'amee hojiirra akka oolfamuu fi hawaasni gama isaatiin talaallichi akka milkaa'uuf qooda isaanirraa eegamu baachuu akka qabaatus ibsameera. Qajeelchi barnootaa godina Goojjaan Bahaa mata duree qormaatarraa gara guddumaatti jedhuun magaalaa Dabra Maarqoositti qooda fudhattoota waliin marii adeemseera. Hirmaattota keessaa mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksiirraa kan dhufan barsiisaan Alamnoo Azzana akka jedhanitti daa'imman barumsarraa hambisuun biyyi hiyyummaa fi boodatti hafummaa keessaa akka turtu gochuudha jedhaniiru. Daa'imni barumsatti akka deebi'an hordoftoota barsiisuun qooda keenya ni baanas jedhaniiru. Amantaa Islaamarraa kan dhufan Sheekh Ahmed Said gufuulee mudatan sirreessuun dhaloota biyyattii abdatu ijaaruun hojii bulfamuu akka hin taane dubbataniiru. ግብርናችን በማዘመን እንደዚህም ደግሞ ኢንዱስትሪ ምርትን በማቀላጠፍ ያገራችንን የምትፈልገውን ራዕይ ለማሳካት የሚያስችሉ ነው ያገኘሁት። Sagantaa Itoophiyaan haamishtuun hojiilee gurguddoo guddina Itoophiyaa mirkaneessuu dandeessisan ittiin hojjechaa jirti jechuun bulchaan olaanoo naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadan ibsan. Bulchaan olaanoo naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadan agarsiisa Itoophiyaan haamishtuu giddugalaa konvenshin idil addunyaa addisitti geggeeffamaa jiru daawwataniiru. Daawwannicha irratti obbo Araggaa akka ibsanitti galtee qonnaa kan oomishan warshaalee oomishaa albuudotaa maashinoota sochii namootaa si'achiisuu danda'anii fi kanneen biroo daawwanneerra jedhaniiru. Guddina Itoophiyaa mirkaneessuu kan danda'an hojiilee gurguddoo oomishaa fi oomishtummaa Itoophiyaa mirkaneessuu danda'an hedduun hojjetamaniirus jedhaniiru. Daawwannicha irratti hooggantoonni hojii mootummaa olaanoon biroonis argamaniiru. ለሀገር እድገትም ወሳኝ የሆነ ምዕራፍን የሚያሸጋግሩ ስለሆነ ትርጉሙ ትልቅ ነው ለማለት ነው። Baatii saglan darbee hojii misooma qonnaa garaagaraa oomishni kuntaala miliyoona 1.2 argamuu ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amanteen ibsan. Raawwiin karoora baatii saglan damee qonnaa bara baajataa 2017 hooggantoonni caasaa federaalaa fi naannoo bakka argamanitti magaalaa Adaamaatti qoratameera. Ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee wayita kan akka jedhanitti guddina diinagdee garaagaraa akka biyyaatti qabame keessaa qonni 100% akka
akka gumaachuu akeekamee hojjetamaa jira. Bara baajataa kanatti wayita gannaa jallisii fi arfaasaa lafa hektaara miliyoona 30 misoomsuun oomisha kuntaala biliyoona 1.4 galchuuf karoorfamee hojjetamaa akka jiru ibsaniiru. Baatii sagalan darban lafa hektaara miliyoona 31.6 misoomsuun midhaan kuduraa fi muduraa akkasumas jirbii misoomsuun kuntaala biliyoona 1.2 galchuun akka danda'ame dubbataniiru. Oomishni jallisii osoo walitti qabamee osoo hin xumuramin oomisha karoorfame irra caalaa galchuun waan guddaa ta'uu eranii qonna arfaasaa baranaatiin amma torbee darbetti lafa hektaara miliyoona 2 facaafamuu beeksisaniiru. ብዙ ጠቀሜታ ያላቸውን እናብዛ ማለታችን